السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا هذا جافر كم نجا فيا جاري جرتو نجما نجا كيسني بق نجا ثاني بق نجا زراتني أبليوان كيا يوتا نجا في تكوي جافي قدو أصون ثاني جافي تكوي نجا فدي توري وعيك يراجع شادا كنافو أبليوان كيا سن جافي ناف deebisanii deebiidha qaatana deebisanii garuu walirratti eeguu fi tursiise namni duubatti harkifatillee injira hangamma kanaan deebisinis injira garuu warra na deebisan keessa ijoollee sadii telegiraamiin kiyya naagari buusuu dide viidiyoo isaanii WhatsAppin isaanii immoo viidiyoo dheeraan ergu akkasitti viidiyoon isaanii narraa hafee asumaan na folshaa dhiifama guddaa isaaniin jedha inni kun immootu warri viidiyoon isaanii na erganii gadinaaf bu'ee WhatsApp haa ta'u Telegram inni dide guutumaan guututti Telegram kiyya gadina buusuu dide akkasitti hafeenarra garuu warri WhatsApp na ergan viidiyoon isaanii gadina bu'ee jira haala qulqullina qabuun haala bareedaadhani mee namni ilaalchi namni naaf qabu ilaalchi namni haadha Jaafariif qabu hamma tokko nama hunda osoo ta'in nama garii jechaadha keessa hin dhageeffanne hunda isaaniitu sagalee isaanii hin dhageeffanne inshallah sagalee isaanii hin dhageeffadha isin waliin dhageeffadha ediiti godhee keessee dhageeffadha hatta yoo waan badaanaan jedhanu hin dhageeffadhu jedhee hanga asumatti dhageeffadhu maaliif jennaanini namni tokko yoo faayidaa mataa ofiitiif sitti dhiyaate gaafa wanna sanati ersirraa dhabe fakkeenyaaf jechaadha ati nama tokko yeroo hedduuf gargaartee gaafuma takkatti waan barbaadu san yoo sirraa dhabe rarraasee maqaa kee kana bakka deeme hundattu sirra aasaa jecha badiinsa kee kana nama hamaa kee ta'u jecha namni faayidaaf sitti dhiyaate maalifi dheeraa ati bara dheeraa yeroo dheeraa gargaarte suni itti mul'atu laalsiif galee takkatti guyyaa takkatti ati gargaarsa isaa diddesanii isatu itti mul'ata yeroo baay'ee jechaadha namni kun yeroo baay'ee hiriyaa ni qabata kamiinuu nama kamiinuu wal baraa garuu yoo wal baree jedhe namni sun ka akkami adeemsa keessa rabbiin immoo namni sun nama siif khayrii hin qabne nama siif gaarii hin taane yoo ta'e akkanumatti sirraa fageessa jecha namni gariin yeroo namni irraa fagaatu itti dhagaama akkamitti namni kun nagatee deeme akkamitti namni kun narraa fagaate jedha wallahi rabbiin waa malee waan fidu maaliif jennaanini waan khayrii hin qabne tokko rabbiin ba'i xariiqa sirraa fageessa laal yeroo kana sitti hin dhagaami fakkeenyaaf ani yeroo tokkoof qofa nama akkasitti narraa kutame baay'inatti dhagaamee baay'een aare achi booda mootu namni sun akka khayrii naan qabne hubadhe jecha namni narraa kutame yeroo baay'ee yani dubbachuun barbaadu miidiyaa irratti garuu akka hinaaffaa nutti qabu akka mootu abbaa warraa kiyyaa fi ani yoo walii galuu yoo jennu waa heddurraa dhaga'e nama sanirraa waan fofokkataa jechaadha immoo ammallee akhlaaqa isaatirraa namni sun akka duriyyee ta'ee maal waa heddurraa baradhe jecha yoo kana maarree alhamdulillah rabbii waa malee irraa nan fageessine jedheen gammade kanaafuu yeroo namni tokko fagaatu namni kun maaf narraa fagaatee jedhee aaruun qabu waa malee isinirraan fagaatu homatu jira rabbiin nama san isinirraa fageesse alhamdulillah jechuu qabdanii galatooma obboleewwan kiyya sagalee sinar dheeressee dhiifama nan fulcha harka fuunee hordoftoota kabajamtoota YouTube haadha Jifaar jalatti argamtan hundi keessanuu sirra jirtu እንግዲህ አራሞ አትጂፌ ስቱዲዮ ማነሽት ነው አፍርቴ jirti እንግዲህ ጉዳ ገለቶም ሲንጀና dhugaa dubbachuu fi baay'ee gaafii bareedaa na gaafatte gaafiin kee inni tokkoffaani ati jifi nama akkamii yoo taate dhugaa dubbachuuf nama baay'ee amala qabduudha akkasumas immoo ani dhugaa dubbachuuf ergasiin wal baree biyaansi yoo xiqqaate naannoo waggaa lama yoo hin ta'a natti fakkaata gin እንግዲህ አማማት ያኒ አመለ በዳስ ራርጌ ህምቤኩ ዱጋድበቹ ፊ እንግዲህ ባየስ ድንቅ ሲፈዳ እንግዲህ ነምኒ ሸት ዲያተን ወባየ ራበረቱ የተን ያዳ
እንግዲህ አከንመቲ አመላከና ቀባዱ ሲንጀቹን ጃለዳኒ ዱጋድ በቹ አመላከ tokkollee waan najibsiistulle hinjiru gaafi lammaffaan immoo waan narraa jibbisu waan sirraa jibbulle hin qabu biyaansi namni tokko waan addatti amma fakkeenyaa fi yeroo hunda yeroo waan akkanallee hin fidina wanta barbaachisne wanta namatti hin tolle bira hin deemna gaafa jettullee biyaansi namni ijoolleen tokko sitti qabamuu danda'u gin ati akka namni sun waan bada akkuma keetitti ilaalte namni sunillee akka kiyya akka ta'u jetteeti kan yaadanatti fakkaata dhugaa dubbachuu fi enggidi waan badaa laalu waan hin jaallanneef sinillee waan badaarraa of deebisaa jechuudha enggidi waan biraamisi amala bareedaa akkasumas immoo nama baay'ee anitti dhiyaadhee argetti dhugaa dubbachuu fi dhumata akkanatti tolteena ani waa hunda keessa jechuudha erga gara kee dhufee wabaay'een sirraa baree haala jireenya haala baqa YouTube makararree itti jabaadhee akkan hojjedhu siidha kanna taasise dhugaa dubbachuuf guddaa galatoominsiin jechuu jaaladha nama baay'ee jabduu waan taateefidha እንግዲህ ጋፊ ሰደፋ ነው አንጎርሲቱ ጀዳ ወንትን ሲጎርሱ ወንቱን ጅሩ ያውስ ጎርሳ ከፍ የሮሁንዳቱ ዩኑ ጎርስታ አንደይፊ aman kun dallala jedhini gaafa dhufasanii gorsa bareeda si rai kan eegan yeroo hunda kan gorsitu jechuudha ana guddaa galatoomni sinjira ani hanga sitti dhiyaadhee argetti baay'ee tokko waa baay'een sirraa baradhee haala jabinaa haala baqa kaayuuf karoora gara fuulduraatti jabummaa kee baay'ee tokko dinqisiifadhe baay'ee tokko si jaalladha waan naafirtee guddaa galatoomni sinjira baay'ee tokko si jaalladha naaf jiraadhu. Ashama harka fuunee kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota haadha Jaafar nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakka fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakka fi lafa jirutti waaqayyoo galannaa qabu nagaa fayyaa kootidha. Eegaa kan argamu sa'aatii kana yeroo kana mana haadha Jaafee mana haadha Jaafar keessatti kan argamaa jira. Warroonni nan beenne ani obboleettii keessan waleetu jechuudhaan sarchi gootanii mana godhatanii na baruu ni dandeessu sinin jechuu jaaladha. Egaa har'a maaliif mana haadha Jaafetti argamte jettanii namoota hedduutti gaafii ta'uu danda'a. Intalli tuni maal gocha mana kana seente jettanii isinitti gaafii ta'uu danda'a. Mee intala qaxalee tana wajjin turtii gaarii godhaa sinin jechuun affeerraa kooti asumarraan mana kana like share subscribe gochuudhaan jabeeffadha walaa jabeessinu nuti yoo wal jabeessine iddoo guddaadhaan waliin ga'uu dandeenya keessattuu madaam qeemamochen ijoollee mana madaamii keessa hojjettanii jabaanne walaa guddisnu walaa jajjabeessinu yoo nuti waliin guddisne namni dhufee nu guddisu tokkollee hin jiru jechuun jaaladha. Har'a asumarraanan gara mana kana dhufeefan itti sin dabarsa jechuudha. Isinis immoo turtii gaarii na wajjin godhaa sinin jechuu jaaladha. Jalqaba irratti wanti nani dhufee fi obboleettii keenya kabajamtu jaalatamtu kan taate haadha Jaafar jechuudha. Anis isinis hundi keenya jechuudha. Ka'u akka nama kamittuu haadha Jaafar kan argadhe miidiyaa irratti malee lafa irratti miti. Ijoollee YouTube hin qabne asumarraa YouTube banadhaa obboloota akka nu horannee kana isinis horadhaa sinin jenna. YouTubein waa hedduuf nama fayyada. Tokkoffaa irratti yoo jabaattanii irratti hojjettanii maallaqa gabii garagaraa sinii galchuudhaan isin fayyaduu danda'a. Itti aansuudhaan obboloota garagaraa ittiin argachuu ittiin horachuu ni dandeessu jechuudha. Ani YouTube kana banachuu yookaan ergan baradhee eegalee wanti itti gammadu yoo jiraate obboleewwan hedduu kanan baay'ee jaaladhu qaqqaaliiwwan hedduu irraa baradhee jira jechuudha. Argadheera jechuudha qallaalumatti argadhee jira. Isaan keessaa obboleettii akkamii argatte eenyu argatte yoo naan jettanii jalqaba irratti obboleettii teenya
kabajamtuuf jaalatamtuu kan taate haadha Jaafar jechuudha. Haadha Jaafar miidiyaa kanarratti kan wal barre yoo ta'u obboleetti qaalii fi gaarii kan taatedha. Gaafii na gaafatte gaafii saniifis deebisuun dhufe anis jalqaba irratti haati Jaafee nama akkamiiti yoo sin jedhan nama akkamiiti jettee ibsita kan jedhudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ani haadha Jaafee akkana jedhee jechoota yoon ibse itti xiqqaachuu danda'a. Jechoonni xiqqaachuu danda'a. Dhugumatti haadha Jaafee guyyaan bareerraa jalqabee guyyaan ishiirraa wal bareerraa jalqabee jechuudha. Ishii nama arrabsitu, ishii nama qeeqtu, akkasumas ishee immoo gadaantummaa namaa qabdu, ishee amantii namaa tuttu guyyaa tokko argee hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf nama kamiyyuu taanaan ija tokkoon kan ilaaltu fi jabaadha yoo nuti wal jabeessine iddoo tokko geenya, yoo nuti harka wal qabanne guddanne bakka yaadne geessina jettee kan nu jabeessitu keessaa dubartii tokkoo fi obboleettii tokko yoo taatu yeroo baay'ee jechuudha ishiirraa kan mul'atu bifa jaalalaati jechuudha. Dhugaa nama kamiifuu bifa jaalalaa ijoollee Oromoo walitti qabuudhaan akka isaan guddatan gochuudhaan garee garaagaraa hidhaa asiin garee moonii jecha achiin garee sa'aatii jecha hiitee obboleewwan keenya akka wal jabeessan akka jabaannu kan nu gootee nu jabeessitu keessaa ishii tokkodha jechuudha obboleettiin keenya. Kanaafuu haati Jaafee baay'ee dubartii cimtuudha jechuudha. Gaafii lammaffaan waan narraa jaalattuu fi waan narraa jibbitu minaaf himi kan jedhu ani dhugumatti yoon dubbadhe ergan haadha Jaafeetiin wal bareerraa jalqabee guyyaa tokkollee waanan irraa jibbu argee hin beeku jechuudha. Kan rabbi natti argu waan tokko irraa jibbee hin beeku. Wantan ishee irratti argu hundinuu waan ishee irraa jaaladhudha jechuudha. Wanti ishee irraa jaaladhu inni tokkoffaan jabinna amantaa ishii qabdi jechuudha. Jabinna amantaa ishii qabdi akkasumas jaalala amantaa nama biraatis qabdi. Nama kamiyyuu nama amantaa isaa jaalatu nama amantaa isaa kabaju baay'ee jaalatti. Amantaa ishiitillee baay'ee jaalatti baay'ee kabajatti jechuudha. Dhugaa bakka kanatti baay'een ishee dinqisiifadha. Baay'ee tokkoon ishii ajaa'ibsiifadha jechuudha. Kanaafuu guyyaa tokkollee ani ishii dinqisiifachuu malee ishiirraa waa tokko jibbeen beeku. Keessattuu shamarran biyya Arabaa taanee shamarran biyya Arabaa taane shamarran nuti jechuudha gola ormaa gola madaamii keessa teenye nuti maallaqa qofa ari'aa jirra jechuudha yeroo kana. Ishiin garuu maallaqas ari'achaa ilmoos guddifachaa jirti jechuudha gola madaamii keessatti. Gola madaamii keessatti ilmoo mataa ofii guddifachaa dalagaa madaamii daa'imman madaamii hunda isaa dandeessee kan hojjettu keessaa ishee tokko yoo taatu gola ormaa keessatti dhugaa rabbiifu daa'ima ofii miti kan isaanitu nuti gaafa dadhabne u'uu jennutu jira jechuudha. Garuu haati Jaafee nama dubartii cimtuu fi fakkeenya mata duree adda duree shamarran biyya Arabaa keessa eenyudha jedhani ani haati Jaafee ishii tokko jedhee kanan ibsuudha jechuudha. Dhugumatti jechuudha doo irra hin qabini. Kanaafuu jaalalli fi kabajaan ani ishii qabu immoo baay'ee ana biratti guddaadha jechuudha. Akka nama kamittuu ani amma akka waleetitti amantaan koo kiristaanaa jechuudha. Haati Jaafee amantaan ishee musliima. Ati walee ati amantaan kee kiristaana jettee guyyaa tokkollee waa'ee amantaa kootii qeeqa amantaa kootii ishee qabu argee hin beeku. Akkasumas immoo jaalalli kabajaan isheen naaf qabdu waan addaati. Kanaafuu obboleettii addaati jedhee tanan kanani uummadhee argadhee rabbitu badhaasee naaf kenne nama miidiyaa irratti wal baree miidiyaa irratti wal faarsu qofa osoo hin taane yoo rabbi jedhe nama siis gallee qaama wal argine wal faarsinu rabbiin waa godhu. Dhugaa obboloota hedduu asii yoo galle qaama wal argina jedhee hawwii kan qabu keessaa tokko haadha Jaafeeti. Siniin jechuun jaaladha obboloota kooyi. Akkasumallee waan na gorsitu yoo qabaatte mee na gorsi jedha gaafiin itti aanu jechuudha. Ani gorsan danda'u gorsa siin beeku isheen nu gorsiti isheen nu gorsitu keenya ani samarraa waan ani ishii gorsu yoo jiraatillee jechuudha. Ati wanti si gorsan tokkollee hin jiru. Garuu ani wanti si gorsu keessaa jechuudha yuutuubii kee jabeessi jabaadhuti akkuma haala kanaan irratti hojjedhu yeroo yeroodhaan viidiyoo irratti gadhiisi jabaadhu jabeeffadhu guddifadhu biyya ormaa
keessa turuu hin yaadini difadhu biyya ormaa keessa turuu hin yaadini ilmoo kee qabadhu gara biyya keetti galii ilmoo kee dafiiti madarasaa mana barumsaa galchi yeroon isaa osoo irrandee hin darbinin jedhan akka mataa kootti daa'imni takka waggaa 3 yoo guutte waggaa 4tti dirqama olma daa'immanii galuu qabdi barumsa galuu qaba ilmi keessa haati kanatti waan ta'eef maallaqa qofa ari'uu miti biyya ormaa kana keessatti nan barsiifadha yoo jette sitti ulfaachuu danda'a ani garuu akka wallaalummaa kootti asii dafii galiitii ilma kee barumsa madarasaa galfadhu siin jechuun jaaladha isarratti aansuudhaan immoo dhugumatti ati dubartii goobaziidha dhuga waanuman si gorsu tokkollee hin qabu atuu gorsituu keenya siniin jechuu jaaladha obboleettii kooyi hordoftoonni haadha jaafii immoo like gochuudhaan subscribe gochuudhaan dubartii cimtuu kana obboleettii cimtuu kana haa jabeeffannu hundumti keessanuu isiniin jechuu jaaladha ani viidiyoo kiyya immoo asumarraa nan goolaba warri viidiyoon kun isinitti tole like gochuudhaan obboleettii keenya kana haa jabeessinu har'a qofaa miti yeruma hundumaa hundumti keenya walaa jabeessinu obboleettiin keenya immoo shamarran biyya arabaa jiran gola madaamii keessa jiran jabeessuudhaan adda dureedha dhugaa rabbii garee garagaraa hiitee wanta beekturraan namatti himuudhaan jabaadhaa hojjedhaa wanti kun faayidaa qaba jechuudhaan wantoota immoo waa tokko sirratti argite dhaxxee yookaan garee wayitiirratti nama arrabsuun keessan dhufte waan akkanaa kana sirraa jibbee jira kanaafuu wanta kana sirrii miti jettee ka obboleettii nama gorsitu keessaa ishii tokkodha dhugaa ani wanta ishii gorsu qabu ishiin gorsituudhaan jedha akkasii waan wajjin turtaniif galatoomaa isiniin jenna hanga viidiyoo biraatii walitti deemnutti immoo turtii gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam fayyaa nagaya keessanii jirtu bakka jiraatanii maashaallah tabaarakallah uummata gashtii أركبوني أكم جرتو الشماء متامنتي برا اسم اللي بجناف زراتني قالي وني في قاري وني قافي قافتمي قافي كان ديبس من رطوان تايفي ديبس وقبا ميمي قرا قافي تشاتي اوكي قافي أجايبا قافي كان والله بايدكو انسوداتي سياني tokkofaanii gaaffii hiriyaan kiyya gaafatte jechuudha. Gaaffiin tokkoffaan waan asfaa haati Jaafar nama akkamiiti yoo siin jedhanii nama akkamiiti jettee ibsitaa gaaffii tokkoffaa. Okay, gaaffii kana jalwaa deebiitti kenna maaliifi gaaffii tokkoffaanii ati Jaafar nama akkamiiti jedhanii yoo na gaafatanii ati Jaafar nama beektuu dubartii collee cimtuu wallahi akkas jedheeti deebisa jechuudha. Waan jedhee si ibsuun qabu wallahi sitti xiqqaata beektuu collee dubartii cimtuu okay. Akkasumas nama gaarii fi gara laafettiidha jedhee deebisa. Okay, nama harkaa babbadagaa waa yeroo tokko malee silaa waan danuu isaati. Okay, inni lammaffaanii gaaffii lammaffaa balaan buute asitti gaafunu waan narraa jibbituu fi waan narraa jaallattu mallattoo amaloota koo keessaa jedha. Waan sirraa jibbu hin qabu waan sirraa jaalladhu yoo taate malee amaloota kee keessaa kan si jaalladhu waan sirraa jaalladhu qofa siif waan sirraa jibbu hin qabu waan ta'eef ina garriga akkasii waan sirraa jaalladhu inni tokkoffaanii kolfaa fi xaba kee inni lammaffaanii gara laafummaa kee okay. Inni sadaffaanii collummaa fi cimina kee akkasii waan sirraa jaalladhu siin jedha waqtii qaalii okay. Waan sirraa jibbu hin qabu waan ta'eef waan jedhu hin jiru. Sadaffaanii waan na gorsituu yoo qabaatte waan na gorsituu yoo qabaatte na gorsii jette okay.
wanti gorsu yoo qabaadhee gorsa obbolummaa yaani wanti gorsullee hin jiru. Yaani collee jabduu amallee jabaadhu akkuma kanaan itti fufii siin jedhaa diinii kee irratti amantii kee irratti qiraatii kee irratti okay akkuma kana akka kanaan itti jabaattu siif himaa siin jedha qaalee akkasii gayaanii wanti si gorsu gorsi obboleettii musliimaa tokko obboleettii musliimaatiif gorsitu jechuudha yookiin dhaamsi kanuma malee wanni biraa hin jiru. Diinii kee irratti akka jabaattu hojii kee irratti illee akka jajjabaattee culloomtu akkasii wanta si gorsu siin jedha. Waqtii bareedduu qaalii akkasii dhumate. Akkasii gaasiif deebiseeraa siin jedha habiibti. Akkana fakkaata obboleeyyanii otoo siin ta'ee otoo isiniif gaafiin akkanaa dhiyaate akkam jettu moo akkam gootu hiriyyaan keessan isin jaallattu yookiin kan isin jaallattanu gaafii akkanaa yoo isiniif dhiyaate akkam gootu siin jedha. Mimi gaafii kana namoonni haadha jaaffee beektanuu deebii hankootii fi isin tilmaamaati koomentii jalatti ka'aa isiniin jedha obboleeyyanii naaf galatoomaa naaf jiraadha. Wallaahi subhaanallah wajji rabbii kana yeroo asabanii ilaalanii waan akka nama dhibu jechuudha. Wallaahi maaliifi nama kana yaanii bakka akkuma qaldii wal barattee barsiisuun booddee kunoo akka kanatti jechuudha obbolummaa hiriyummaa akkamii alhamdulillahi rabbil alamin wallahi bakka gaariitti wal barreerleedha. Nama guyyaa qiyamaallee wajjiniin jannata bareedduu sana argatu rabbiin nu haa taasisuu siin jedha habiibti. Wallahi siin jaalladha siin kabajaa jaallatamtuu fi kabajamtuu wallahi hundi namaayyuu si jaallataa. Oktii qaalii nuuf jiraadhu siin jedha ishee waggaa kun akkasii qaalii beektuu cimtuu cullee amallee jajjabaadhu hojii kee irratti illee diinii kee irratti illee irra guddaan immoo diinii kee irratti jabaadhu rabbiin si haa jabeessu qiraatii irratti waan hunda isaa irratti jechuudha. Inni akkasii wallahi karaa diinii irratti wal baranne أما اللي الحمد لله رب العالمين نما كراسنا رتجباتي والججبيس ربي نواقلو سنجدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتكتكو أسانا وركاوديقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعلتمو في كبجمو ماتي هذا جعفر دمت أردفتودا ماتي هذا جعفر أكم جرت لغا كيساني عن نقادا قلت ربي بقى nagaa keessan taatanii yeroo kana geessan isiniin jedha. Akkasuma maatii mana kanaa warri taatan hundumti laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan jabeessaatiin kan jirtan jabeessuudhaafis kan jirtan hedduu galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jechuuti barbaada. Akkasuma immoo warri haaraa taatan mana kanatti laayik sabiskiraayib gochuudhaan itti dabalamaa. Maaliif manni kun mana jabeeffamuu qabudha. Akkasuma dubartii amilee namatti hortuudha haati Jaaffar jechuun. Akkasuma immoo haadha jaaffee carraa kana naalaattee mana keetti naafeeroo keetiif hedduu galatoomii ulfaadhu sin jedha. Akkasuma ammas laayik sabiskiraayib godhaa. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Edaa gaafii gaafatameeti kan hin dhufe. Kanaaf laayik sabiskiraayib godhaa jabeessaa haadha kana isiniin jedha. Haati jaaffee nama akkamiitii jetteetii ibsitaa oduu ibsidhanii jettee ani haadha jaaffee waan ittiin ibsuun qabu. Haati jaaffee warqiidha jechuufis gaa wanni warqiidha olii hin jiru waan ta'eef
dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin dubartiidha akka uumamaatti. Garuu yaadni isii hundaa olitti. Haati Jaaffaar jechuun dubartii amalaanis haalaanis haqlaaqa ishii hundumaanii dubartii jabduu. Dhalisii baattee imala hedduu gola namaa keessatti anaaf deexoo taanee hedduu dadhabne tokko osoo jirru isii waan hundarratti dursitee kan argamtu dhugumaan egaa haati Jaaffee waa hundattu warqiidha. Warqee kana immoo jabeeffadhaa. Tokkoffaa gorsarraa argattu yaada isheen sinii qoodduu ittiin jabeeffamtu. Isiis ni fayyaddu ofis ni fayyaddu. Haati Jaaffee of qofaaf osoo hin taane nama siif of bira darbee siif yaadu. Sababni isaayyuu haala kana adeemi jedhee namni nama gorsu waan guddaadha. Hin argamu. Dubartii biyya Arabaa keessatti danuu argineetiin jirra. Warra dhala qabus argineetiin jirra. Maashaallah haati Jaaffaar garuu nama addaati. Dubartiin kun dubartii ogeettii namas faayidaaf hin barbaanneedha. Haalaaf amala keetiin kan si qabdu. Si duukas taa'ee waa'ee keetiif kan dhibbattu haadha Jaaffariin argee. Kanaaf isiin dubartii addaati. Maalitti argitee si duuba kanii? Akkasiin dhiphattu namni tokko hamaa kiyyoo si biratti dubbatee akka isiin hin jaallanne ni beeka tolcheetiin hin beekas argeessira jechuudha. Maaliif gaafa gaarii duwwaa gaafa gammachuu qofa si jaallattee gaafa ati waa dhabde kan si jibbitu osoo hin taane dubartiin tun dhugaa dubbachuudhaaf dubartii addaati. Akkasuma ijoollee biyya Arabaa keessaa illee sadarkaa tokkoffaatti akka kiyyatti ani kan hin dinqisiifadhu haadha Jaaffaar. Maaliif jennaan nuti anaaf si yoo ilaallu leexoo taanee mana namaa keessa dhala osoo hin qabaatiin isiitu nu harkisaa. Isiitu waa hundatti dursee argama. Nuti isii jabeessaa miti isiin nu jabeessaatiin jira. Kanaaf waan inni itti warqiidhaas jedhee wanni ittiin isii madaalu hin jiru. Kanaaf haati Jaaffaarii kana jabeeffadhaa. Isin fayyaddi. Of qofaan odoo hin taane gorsaa fi yaada isin qoodduu hedduurraa barattani. Dubartiin tun dhugaa dubbachuuf hedduu kan jabeeffamuu qabdudha. Daa'imantiidha. Maaliif haala hunduma keessatti jabaadhu. Osoo kun akkas ta'e akkana ta'a jettee yaada gargaraatiin kan si jabeessitu haadha Jaaffaarii. Isiniitiin jedhaa maalirra. Kanaaf jabeeffadhaa. Haati Jaaffaar warqiidha, daa'imantiidha. Biyya Arabaa keessatti akkan argetti ani haati Jaaffaar dhugaa dubbachuudhaaf nama addaati. Dhalisii baattee daa'ima ishii haadha leencaati dhugaa dubbachuuf hedduu nama dinqisiifadhuudhaa fi hedduu kabajuudha. Kanaaf haadha Jaaffee keenya maashaallah sirraa jedheetiin jira. Rabbiin si haa gargaaru kanumarraa imalli kee jalqabaaf dhumni kee hundumti haa bareedu haalli kee walaa qixxaatu jechuutiin barbaada. Sababni yoo nama addaati ati waan inni ibsumaa hin qabu. Amala maalirraa jibbee taattee wanni ani sirraa jibbu tokkollee hin jiru. Ati dubartii kaayyoo fi mul'ata guddaa qabduudha. Nama hamaa namaa hin jaalannedha. Nama dhugaan hin badeen jettee kan nama hamaa kee dhoksuus hin dandeenye nama dhugaa dubbatu haati Jaaffee. Waan dubbattus immoo ifa guutee nama yaada ishiisiif ibsu haadha Jaaffaar jechuudha. Maaliif duuba kee akkas jettee osoo hin taane qaxxitaa dhufteetiin waan rakkoo irratti qabdu kana jettee sitti himti. Namni akkasii hedduu qulqulluudhaas hedduu lafaatii yaaddeenis si gaachuudha. Maaliif namni hamaa keetirra sirra jidduur nama dhugaa sitti himee gaarii kee si jaalatu hamaa kee sitti himu bareedduudha. Kanaaf haati Jaaffaar amalli kee hedduu namatti tola. Ani hedduu sitti gammada. Rabbilee akkasuma sitti gammada. Maaliif nama gaariinis gaarummaa isaatiin waan mul'atuu fi namni gaariin akka macaafaattis namni gaariin gaarummaa isaa ni baasaa jedha. Namni hamaanis hammeenya garaa isaa keessaa maal godha? Ol baasaa jedha.
atis gaarummaa kee isa qabdu ol baafteetiin nutti dubbatta yeroo hedduu ni dubbatta. Garuu akka ati imaltu yookiin akka ati yaaddu sanitti nuti yeroo baay'ee daandii ati deemtu sanirratti argamuu kan dadhabu nuyiidha malee si miti. Kanaaf jabaadhu. Hedduu sitti gammada rabbi sitti haa gammadu. Ati nama faayidaa qofaaf nama barbaadu osoo hin taane nama rakkoo fi bu'aa bahii keessatti nama wajjin gargaartu osoo dhala qabdu jirtu nama warra leexuu gargaaru sin argee jechuudha. Kanaaf wanti ani sirraa jibbu tokkoyyuu hin qabu. Haaluma kanaan itti fufii isin jechuuti barbaada. Maaliif duras ta'ee duuba keessa hin dubbadhaan yeroo hedduu jechuudha. Waa'ee kee kana fakkeenya godhadhee namoota danuutti ni hima. Dubartiin akkanaa Saudi Arabiyaa keessatti akkanatti nama hojjetu dubartii cimtuu fakkeenya namaaf taatee ni dubbadha yeroo hedduutti jechuudha. Maashaallah. Dhaloota baay'ee ni argina. Kufee malee dhala baatee bakka guddaa ga'e kan jedhan hin argina. Maashaallah immoo rabbiin keessi hirkise ammayyuu rabbiin keessi haa hirkisu. Ati akka biyya Arabaatti dhugaadha. Geenggeechuun hin danda'amu malee ati kiwiinidha sin jechuu barbaada. Akkasuma haadhoo kana ammallee jabeeffadhaa. Jabaadhu imalli kee gara fuulduraatti hin jedha. Akkasuma immoo xinnoo wanni jechuuti barbaadu jibbaa osoo hin taane xiqqoo irriiba kee rafii garaana nyaatte waan ta'eef irriiba kee xiqqoo rafii na jalaa miidhamuunis jira. Kaayyoon bira hin geenyu. Hundeesii hin qabamtu. Ofillee yaadachaatu itti imalii jabaadhu jabduu teenya. Ati dubartii jabduudha. Egaa abbaa Jaffaarii rabbii badhaasa rabbiitii kuni kennaadha. Oduu akka keetti akkana baluutti sirbaan morma nama cabsaadha Oromoon yeroo mammaaku. Oduu akka keetitti ni mala ta'e maashaallah bareedduu ture. Garuu kennaan namaa kuma bifti namaa gargarii kennaan namaa gargarii jabaadhu garuu immoo hirriba kee rafi. Kana keessa kanuma qofaan siin jedha. Hojii tofii miidhina jala xinnoo ni miidhamta dheensuudhaadha. Jecha haati koo nu gorsitu tokkorraa miidhamintaa qabu waan jedhu tokko jira. Kanaaf imalli kee gara fuulduraa kaayyoo keerraa abbaan fedhe waan fedhe yoo doosii qeeqa ta'eetu ati nama gaarii waan taateef namni kan si jibbuuf waan ati isaan caaltee argamtuuf namni si jibbuu danda'a. Bakka barbaaddes ta'e waan caaltee argamtu fuuldura waan taateef ammallee rabbiin kee fuuldura malee duuba siin godhinii jabaadhu itti fufii imalli kee gara duraattiin jedha. Akkasuma warra koomantii yaada qabdan immoo barreessuu fi hin dagatina akka namni amilee argate itti jabaatu. Sinin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.